Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota, jaalatamtoota, foleewwan imaanaa qaqqaalii gaggaarii warri chaanaala Murayyaan jalatti argamtanuu, masahal keer, baga Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa yoonan sin ga'e. Har'a Ramadaanni keenya guyyaa 9, boru 10. Subhaanallah, subhaanallah. Awwaluhu rahmaa jedhanii, kun hojii guyyaan rahmataan urkaa deeme. Rabbiin egaa warra haqqeen soomee salaata irraa Rabbiin nu haa lakkaa'u. Rabbiin nu jaallatee hojii keenya kulli nurraa haa jaallatu, kisaaraa nun godhini. Ramadaanni kun kurnan duraa kun rahmataa, inni walakkaa immoo makfiraadha, inni dhumaa immoo itqu minannaaridha. Egaa yaa Rabbii kiyya, guyyaa kurnan kun of inni irra 9, boru 10, rahmata keetiin nu yaadadhu, mazgaba kheeritiin nu dabarsi. Warra si jecha haqqiin soomee salaatee sirraa argate yaa Rabbi nu godhi. Gooftaa ko, yaa Khaaliqa, warra akkanumaan bishaaniif midhaan bicharraa dheebuu oolee kassare yaa Rabbi nun taasisini. Yaa Hayyuu yaa Qayyuum, Allahumma taqabbal saa'imana wa qiyaamana wa ruku'ana yaa Rabbal aalamiin. Yaa Rabbii kiyya, yaa Rabbi nun hongeessin. Jirtu bakkum jirtu nutti Rabbiin sinaatis koo Ramadaana keessa Rabbiin maqbuula haa godhu. Du'aa godhaa, Quraana amma dandeessatti Quraana Rabbitti jabaadhaa, zikrii sadaqaatti jabaadhaa. Nabiin Rabbii, namni waa sadan kana qaqqabee, namni waan sadeen kanatti hin fayyadamne hongaan namaa nama sanaa jedhani, sallallahu alaihi wasallam. Namni sadan sunis immoo, tokko nama Ramadaana kana qaqqabee akka waan gizee isaa waa wantan itti fixe dabarsee irraa kantuu ba'e jecha. Rabbi kantuu nun godhini. Akkanumaan nama hamachuurraayis, sharrii hojjechuurraayis, nama walitti naquurraayis nama nagaan bahan jechaadha. Rabbi najaa nu haa baasu. Tokko immoo nama yeroo maqaa nabii keenya dha'u salawaata hin buufne, sallallahu alaihi wasallam. Doqna nama beektu. Tokko nama yeroo maqaa isaanii dha'u salawaata hin buufne, sallallahu alaihi wasallam, nagaaf rahmanni Rabbi isaan irraa jiraatu haali isaanii hunda. Tokko immoo nama haadhaaf abbaa qaqqabatee keessaa tokko isaaniillee haa ta'u qaqqabee du'aa irraan fudhanne hongaan namaa nama sadan, nama kan sadan jedhani. Rabbi nu hongessini. Rabbi warra kana sadanurraa argatu Rabbi nu haa taasisu. Ee wallaahi, waggaa kana nama meeqa jira, nama meeqa nu waliin soome. Baran ammoo kun ijumaan argaa jirra fum keenya, nama meeqatu ganda akiraa deeme. Rabbiin subhaana wa ta'ala harka duwwaa akiraa nun geessin. Rabbiin nurraa haa qeebalu. Kurnan kun inni mujammaraa kun dhume, inni duraa kun amma kurnan sadi gudammaatti seenuufi kunoo Rabbi jedhe. Subhaanallah, umriin keenya illee akka nuuf gabbuleewwan. Kanaaf abaara nabii keenya jala kan buune jechaadha. Nabiin keenya tokko qutbaa godhanuu Jibriilitti dhufee yeroo sadii qutbaa dhaabanii dimbararra dhaabatanii "Aamiin, aamiin, aamiin" jedhani. Boodannaa isaanii dimbararraa gadi bu'anu, sahaabtonni immoo dura sahaaban duratti waan argan gaafatuudhaan nabii Rabbii kana addaan bafachuudha. "Maali yaa Rasuulallah, gidduun qutbaa dhaabdanii maaliif yeroo sadii, sallallahu alaihi wasallam, aamiin, aamiin, aamiin jettan?" jennaan, nabiin Rabbis immoo sahaabaa isaaniitti himani. "Jibriiltu natti dhufee nama sadii abaaree achumaaniin aamiin, aamiin jedhee" jedhani. Nama sadan kana immoo warra amma dubbanna jechaadha. Warra sana keessa jirra nuti. Mee sana keessatti of ilaallu. Yoo dagamne illee of haa yaadannu. Ilmi namaa hin dagataa. Fazakkirin nafaate zikraa. Namni waa beekee fi miti. Egaa nuti immoo ammani Nabii Muhammad "antum khayru umma" Rabbiin nuun jedhee, nuti caaltuu ummataa waan taaneef nabiyyiidhuma Rabbiin nuu kenne, alhamdulillah. Ummata hamtuurraa wal dhoorke keeritti wal ajajuu jechaadha nuti, alhamdulillah. Kanaaf zimluun hin beektu gaa, yoo daganne wal yaadachiisudha jechaadha. Rabbiin warra khayrii irratti wal waamee hamtuurraa wal dhoorgu Rabbiin waa godhu. Rabbiin inshaallah Ramadaana keenya kulli keenya irraa iyyuu haa qeebalu. Nu jaallatee nurraa haa jaallatu. Ammas immoo namni tokko tokko waa sadii sooma balleessaa jedhu. Tokko kun gorora tuttufaatu moolamee nama kan laalaa. Duratti fayyinus innaa madde akkanuma. Tu'i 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 achuma asumaa asitti innaa biyya jirrume akkanuma. Maal ennaan naa daa'imummaa sooban nu jalaa badaa jenna. Maaliif egaa warra durattis egaa tooyida kanarratti ammana ammamooma cimaan gatii cimaan taaneef ittiin fayyadamu. Akkatti amma kokkeen guguttu tufaa oola biyyi. Laa kun nabii keenya irraa immoo hin argamne. Hakkitaa tufu malee gorora sii bishaan kana nu liqimsu kun soban balleessu. Tokko immoo amma yeroo saafaa yeroo aduu yoo qaama dhiqatan, tokkoof immoo subhaanallah yoo qaama dhiqatanii soomni hin badaa jedhu. Soba, soomni waan akkanaan badu. Kun biyya kanatti guyyaatti gaafa yeroo 3 4 galu jira sirriitti ho'a kaa. Rabbiin immoo waan dandeenye takkaa nurra hin keenye. Takkaa rabbiin nama hin zollamu, nuti of zollama, nuti lubbuu keenya zollama malee jechaadha. Qaama dhiqachuun hin balleessu sooma, saafaa ta'e maal ta'e. Inna Allaha xayyib yuhibbu xayyib. Rabbiin nama dafqa dafqa jedhu nama xiraa'u hin jaallatu. Tokko immoo amma nama garii jira. Rigaa mukaa kana jechaadha. Inni halkan rigatan yoo sooma keessa ilkaan rigatanii soomni namaan badaa jedha. Wallaahi kolfaan hin miidhu takka takkanii. Wallaahi waalilla wallaalamni kun wanti nun godhin hin jiru obboleewwan. Wallaahi rabbiin jaahilummaa keessaa nu haa baasu. Nabii rabbiitu Allahumma inni a'uudhu bika min aljaali haa jedhan. Yaa rabbi jaahilummaarraa wallaalammarraa sitti magaanfadha jedhan nabii rabbii keenya. Kanaafuu dhugaadha. Namni ibaadaadhaan waa beekee beekumsaan rabbi abbaduu fi walaalumaan rabbi abbaduu tokko miti. Rabbi beekumsa nu haa kennu, warri hin beeknes barachuun immoo dirqama keenya. Yeroo barumsi kun xiqqaa guddaa hin jenne, dhiira dhalaa hin jenne, hunda keenya irratti rabbiin dirqama godhe barumsa diinii kanaa jechaadha. Maaliif namni waa beekuuf kan hin beekne tokko miti. Akka ifaaf akka dukkanaati, akka ardiif samiin beektu akkasii. Namni yoo waa baratee ulamaa keenya jala deemee waa kheyrii barate. Ammas immoo hamalli ilma namaa kun, akhlaaqni ilma namaa kun bakka lamatti qoodama jedhan. Dhugaa rabbiiti immoo na hamsobaa miti. Tokko rabbumatu haala gaarii godhe nama kun nama kallaqa. Gaafa rabbi nu uumu garaadha keenya keessa gaafa baanu rabbi nu uumu nama tokko tokko mee haala isaa ilaala. Haalli isaa bareedduu kana nama gaarii kana ta'eeti rabbiin subhaanahu wa ta'ala uuman. Tokko immoo boodum keessa kassabatee baratee dubbisee jijjiirama. Nama jechaan nama haalli isaa toru. Nama kan qoree sanas kanas waraanaa deemu miti. Rabbiin najaa nu haa baasu. Rabbiin warra arraba keenya kana khayrii bichaa dubbatu, zikrii rabbii zakkaruun, quraana qara'uun rabbii nu haa godhu. Wallaahi obboleewwan imaana, qaama keenya rabbiin nutti kenne kana wallaahi tokko tokkoon irraa gaafatamuuf teenya. Warra akkanuma nama baartan ramadaana kana keessallee warra miidiyaa irratti, laa hawla quwwata illaa billah. Wallaahi rabbiin rabbi keenya mi'aa sodaannu keenya hin beeknu, aybii namaa yeroo hunda jala deemu haa dhiifnu. Rabbiin guyyaa qiyaamaa kan namarra nu gaafatu keenya nu gaafata malee, keenya kan mataa keenyaarraa. Itoo waa afur hin gaafatam tokkoon keenya kotteen keenya achi socho'u jechaadha. Kanaafuu waan namaatti haa dhiifnu. Attaa waa hajaa duruurii yoo hin taane sooma kan keessa namaan dubbisina. Haadha abbaa keessan, maatii keessan, fira keessan tokko tokko dubbattanii baqattee si gahettanii khalaas irraa baqadhaa namum kamayyuu. Amma dandeessan gizee keessan gizee nama argitanii akkatti fiigdu. Wallaahi ramadaan argitanii waan guyyaa 2 waan soomne ta'uu fakkaateen kun guyyaa 10 ta'e. Har'a 9 soomne, boru 10 yoo rabbi jedhe. Kanaafuu waggaa kana qaqqabnee dhiifnee hin beeknu, nuti zikirii quraana rabbiitti haa jabaannu obboleewwan. Akkanumaan gizee keenya fixuu hin qabnu. Warri quraana hin beekne quraana dhaggeeffadhaa. Zikirii godhaa. Du'aa kadhaa rabbii keessan onnee qulqulluun kan jiruufis kan hin jirreefis. Hajaa meeqa qabna rabbii keenyatti haa himannu. Rabbiin nama hin salacha'u, rabbiin nama hin nuffu, akka namaa miti. Ilmi namaatu har'a waa kadhannee borutti deemee nama nuffa. Rabbiin keenya garuu akkasii miti. Alhamdulillah. Rabbiin garbicha caqcaakkaa jaallata. Garbicha mirir jedhee irraas baruus isa qaccaqacaqu. Subhaanallah. Nakadhaa siniifan nagaa siniifan kenna jedhe. Amma immoo gizeen kun jiini kun ji'a jeen ulaan jiinnataa 80 banante. Jiina 80 banam ulaan azaabaa 7 cufame. Rabbiin nutti hin saaqin ulaa azaabaa kana. Kanaaf hunda keenya rabbiin warra ibiddarraa qulqullaatee jannata galu rabbiin haa taasisu. Allahu a'lam billahi tawfiq. Subhanaka rabbi izzati ma yasifun. Salaamu ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa akhiru da'wana. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammadin. Yoo nu gaa dubbadhe Rabbirraayyuu yoon dogongore immoo nafsi yaafii tanarraayyuu dhiifama. Kanaaf assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Khayritti.